gaaf tokko nama numaan taha gariin keessan amma hoo namaa miti naan jechuun keessan hin oolu gaafin keessan sirriidha amma hoo namaa miti gaaf tokko nama numaan tahaa jechuun maal jechuudha gaafni sun yoomi gaafa maal argadhe hangan achi gahuu ani maalire ajaa'ibaa bar akkam jirtan kabajamtoota fi qaqqaaliiwwan maatiiwwan chaanaalii birraa inspire bakka barbaadde gahuu fi namummaa kee maaltu walitti fida eenyummaa keenya fi milkaa'ina keenya waliin madaalchisu irratti viidiyoo tokkoon isiniif dhufeetiin jira hanga dhumatti nafaana tura kanneen haaraa taatan subscribe godhuudhaan maatiiwwan keenya qaqqaalii kanatti dabalama kabajamtoonni maatiiwwan keenya immoo akkuma yeroo kaanitti like godhuudhaan haa jalqabnu. eenyummaan nama tokko kan madaalamu milkaa'inaanii miti namni hundi waan argachuu hawwuu fi bakka gahuuf yaaduu qaba eenyummaan isaa immoo bakka inni gahee miti kan madaalamu ani arra gaafan zeeroo jiru kana anuma gaafan milkaa'ee sadarkaa guddarra geessa haalli ani keessa jiru yoo jijjiirame malee eenyummaa kiyyarratti jijjiiramni hin jiraatu gaafa kuftessuma gaafa kaatee fi gaafa milkooytes atuma namni ispoortii jabaan tokko maal jaaseeta jireenya kiyya keessatti kubbaa saaphanaa yeroon taphadhu kubbaa 9,000 yaalee galchuu dadhabeetiin beeka dorgommii 300 irratti mo'ameetiin beeka kubbaa dhumaa osoon galchee sila kilabni kiyya ittiin mo'atu akkan galchuuf natti amananii naaf kennanii galchuu dadhabeetiin jira jireenya kiyya keessatti yeroo hedduu irra deddeebi'ee kufeetiin beeka kanaaf nama milkaa'ee ta'uu danda'ee jaa Michael Jordan hedduu ilma namaa dheebuu isa keessaa bilbiltuutu jira namni hundi waan garagaraa barbaadullee waan isaan tokko godhuutu jira waan barbaadisaniif milkaa'aa ta'uun fedhiin ilma namaa kana hundaati osoon kana godhe waan kanaa fi akkasii osoon qabaadhe sadarkaa akkasii gubbarra osoon gee guutumaan guututti nin milkaa'aa ture sagaleen jedhu namoota hedduu keessaa yeroo iyyuu nu dhagahama kanaafuu namoonni tokko tokko dheebuu isaanii kana bahuuf dhagaan isaan hin fonqolchine tokkolleen hin jiru ilaalchi akkanaa kan maddu eenyummaa guutuu akkan qabaadhu jireenya kiyyaan nama milkaa'aa ta'uun qabaa ilaalcha jedhurraayi bu'aan ilaalcha akkanaa kun immoo sodaa dhukataadha eenyummaa guutuu akka qabaatuuf jireenya isaatiin milkaa'aa ta'uu namni yaadu tokko milkaa'uu dhabuu dogongoraa fi kufiinsa akka malee nama sodaatu ta'a waanuma hojjetu hunda keessatti dhimmi milkaa'aa ta'uu fi dhabuu isaa gatii eenyummaa isaa waliin walitti dhufeenya tokkollee akka hin qabne waan hin beekneef rakkootiin sammuu hedduudhaaf of saaxila eenyummaan nama tokkoo kan madaalamu waan isaaf milkaa'ee fi waan hin milkaa'inii yoo ta'e fiigichi nama sanii dhaabbata hin qabu dorgommiin isaatis dhuma hin qabu jechuudha bu'aan ilaalcha akkanaa fidu inni guddaan sodaa kufiinsa fi milkaa'uu dhabuuti dogongoraan eenyummaa ofii madaaluu kana keessaa bahuuf ilaalcha keenya sirreessuun barbaachisaadha tokkoffaan milkaa'inni gosa hedduu qaba fakkeenyaaf namni tokko hojii isaatiin yookiin daldala isaatiin milkaa'aa ta'ee sadarkaa yaaderra ga'ee jireenya hawaasummaatii fi walitti dhufeenya maatiitiin nama dadhabaa ta'uu danda'a haaluma wal fakkaatu namni dhukkuba qaamaa yookaan dhukkuba miiraatiin miidhamaa osoo jiru dantaa ofirraa dhabee qabeenya qofa yoo walitti qabaa oole galgala milkiidhaan hin oole wanni isa jechisiisu maaltu jirare kanaafuu milkaa'inni walitti qabama wantoota barbaachisoo ta'anii hedduuti malee fuula tokko qofa hin qabu lammaffaan milkaa'inni adeemsa keessa dhufa milkaa'inni waanuma guyyaa tokkoon ta'u osoo hin taane adeemsa dheeraa keessa waan dhufuudha milkaa'inni sadarkaa takkarra gahu malee hin tasgabbaa'u jechuu osoo hin taane deemsa jalqabuu fi kararra jiraachuudhaan gammaduu fi tasgabbaa'u jechuudha iccitiin milkaa'inaa akkuma gosa hedduu qabutti gosa hedduutti dhama'uu fi fiiguu nu gaafata nama milkaa'aa jechuun nama yeroo takkatti waan hundumaa milkaa'e yoo jenne dhugarraa fagaachaa jirra quba qabaadhu sadaffaan milkaa'inni jijjiiramaadha wanni kaleessa salphaa ture arra ulfaachuu mala wanni kaleessa gabbu'e arra ol ka'uu danda'a fedhiin waan tokko arra oowwee borummoo qabbanaa'uutu mala akkuma keessa jiruu fi haala qilleensaa waliin dadhabbii isaa namni jijjiiru akkasuma takka milkaa'uu danda'a akka haala qilleensatti osoo hin taane akka kaayyoo isaatti namni hojjetu immoo guutumaan guututti kaayyoo isaatti walitti bahuun isaa hin hafu kuni gonkumaa seera hin jijjiiramneedha sirriitti hubadhu mee haa jennuuti erga waa'ee milkaa'inaa kaafneefu nama milkaa'aa jechuun nama akkami namni milkaa'uu danda'u hoo nama amala akkamii qabu jettee tilmaamta mee akka qorannoon tokko baasetti amaloota namoota milkaa'oo 8 asii gadii kana haalaallu tokkoffaan poozitiiva yaadan namoonni milkaa'oon daandii jireenya isaanii irratti bu'aa fi bahii isaan mudatu hunda dukkanarraa bilisa godhaniiti irraa baratanii bira dabran lammaffaan haasawaa beekan
namoonni kun jireenya isaanii keessatti waanuma tokko irratti goggoganii kan didan osoo hin taane qoflaa fi tapha kan beekanii fi gammachuun fuula isaaniirraa kan hin dhabamnedha. Sadaffaan onneen isaanii banaadha. Ilaalcha gaarii fi haaree hundaaf banaa waan ta'aniif yaada duraan qabaachaa turanirra gaarii yeroo argatan jijjiiruudhaaf of qopheessan. Afraffaan of beekan. Namoonni milkaa'oon ciminaa fi dadhabina ofii sirriitti addaan baasaniiti beekan. Shanaffaan of simatan. Lafa tanarraa wanni irrina tokko malee uumame hin jiru. Namoonni ciccimoon dadhabinaa fi hanqina isaanii amananii fudhataniiti jiraatu. Jahaffaan walitti dhufeenya gaarii uuman. Hiriyyummaa keessatti walitti dhufeenya dhugaa irratti hundaa'e uumuu danda'an. Torbaffaan jaalalaan tajaajiluu beekan. Namoonni gurguddaan addunyaa tanaa hundi namoota jaalalaa turan. Galmi isaanii milkaa'ina namoota biraat ture. Jireenya isaanii keessatti namootaaf jiraataniiti namootaaf du'an. Ilma namaa fayyaduuf waan qabanii fi waan beekan osoo hin qusanne arjoomanii dabran. Saddeettaffaan jecha namaatiin hin kufan. Namoonni milkaa'oon eenyummaa faaruu namootatiin dhiitawee qeeqa yookaan arraba namaatiin kufu hin qaban. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota maatiiwwan chaanaalii Birraa Inspire hundi keessan namoota milkaa'oo addunyaan tun qabdu akka taatan hawwii kiyya taatanii akkan argu immoo abdiin qaba. Hanga ammaa waan na waliin turtaniif galatooma. Viidiyoo haaraa fi barumsa haaraa hanga walitti deebinutti nagayatti naaf tura. Horaa bulaa deebanaa isinin jaaladha.